Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wiixataa qabee hamma jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3:00 meetir baandii 22-25-31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo, intarneetii, saatalaayitii Naayilsaatii fi Feesbuukiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoonni keenya akkam ooltan. Guyyaan har'aa Kamisa Eebila 8 bara 2021 keessummeessituun keessan har'aan jaallannee gammadaati. Itoophiyaa keessatti abbootiin amantii tallaalii dhukkuba COVID-19 ittisu tallaalamuun kanneen biroonis tallaalamuu qabu jedhaniiru. Magaalaa Gudarii fi hospitaala Riferaalaa kan Yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti namoonni sababaa dhukkuba COVID-19 du'aa akka jiran ibsameera. Dhukkuba kanarratti immoo marii hayyuu qorannaa dhukkubootaa waliin gaggeessine gara xumura sagantaa keenyatti fudhannee dhiyaanna. Kanneeniif kabiroof nu waliin turaa jechaa piroodiisariin keenya har'aa Nugusuu Taamiree, tamsaasa gama sooshaal miidiyaa fi Tigisti Gammee nu waliin turu. Amma oduuf gara tujubeetti deebina. Oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Hawaasni Oromoo Waashingtaniif naannoo ishee jiraatan yeroo kanatti ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi fuulleetti hiriira mormii geggeessaa jiran bal'ina isaa bor qabannee dhiyaanna. Galmeessuun filattootaa kan filannoo marsaa 6ffaa biyyoolessaa Itoophiyaa kutaalee biyyattii tokko tokko keessatti hanga yoonaa kan hin jalqabamneef sababa rakkoo loojistikaan ta'u boordiin filannoo biyyoolessaa beeksisee jira. Dubbii himtuun boordichaa Sooliyaanaa Shimallis raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti boordiin filannoo torbanneen lamaan itti aanan keessa haala jiru ilaaluudhaan yeroo itti galmeessan dheeressuu mala jedhan. Akka yeroo filannoo boordiin biyyoolessaa Itoophiyaa lafa kaa'etti lammiiwwan galmeeffamuuf bitootessa 25 hamma Eebila 23 yeroo qabu jedhameera jechuudhaan Asteer Misgaanaa'u gabaasteetti. Mootummaan Itoophiyaa duulli qindaa'ee kan sabaa himaalee sadarkaa addunyaan dhiyaataa jiru dhugaa lafa jiru waliin kan wal hin simneef hundeen qabaanneedha jedhe. Mootummaan karaa ministirii dhimma alaa biyyattii ibsa kaleessa baaseen sabaa himaaleen sadarkaa addunyaa yakkaawwan raawwatamaniif mootummaa Itoophiyaa yakkuudhaan gochaalee hammeenyaa TPLF dhaga'uu hin barbaadan jechuun himate. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Biriiteenitti ambaasaadarri Maayinaamaar kan aangoo irraa kaafaman Aansaan Suushii deeggaran jedhamuudhaan waajjira isaanii Londaniin jiru akka hin seennetti cufamee jira. Kiyaaw Zaawurmiin tuuta oduuf ibsa kennaniin roobii kaleessaa ajaja bulchiinsa waraana Maayinaamaariin eembasii akka hin seenneen dhorkame jedhan. Bakka isaanii ibsa har'a biilsa sana fuulleetti dubbifameen Kiyaaw Zaawurmiin akka jedhanitti hojjettoonni embaasichaa yoo dippiloomaatota mootummaaf amanamoo ta'an waliin hojjechuu didan adaba cimaan akka isaan eeggatutu itti himame. Ministiriin haajaa alaa Biriteen Doominik Raab ergaa Tiwiitarii irratti har'a maxxansaniin gocha doorsisaa bulchiinsa waraanaa Maayinaamaar balaaleffatanii jajjabina Kiyaaw Zaawurmiin agarsiisan tuqanii jiru. Pireezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayidaniif abbaan alangaa muummichi Meerik Gaarlaand rakkoo hokkara qawwee kan Ameerikaa keessaa ilaalchisee mari'achuuf Kamisa har'aa wal arguuf jiru. Yaada kennuu isaanii dura Waayit Haawus sochiin haleellaa qawwee weerara fayyummaa uummataatii jedhu beeksisee jira. Tarkaanfiin tokko kan qajeelfama ministirii haqaan bahe kan to'achuuf rakkisaa ta'e deddeebii qawwee lakkoofsa eeyyama ofirraa hin qabaanneef yakki innaa ittiin hojjetamu humnootii seera eegsisan adda baasuuf rakkisaa ta'e dhaabsisuu ka jedhu baaseera. Ministiriin haqaatti dabaluudhaan miseensota maatiif qaamotii seera eegsisan ofii isaanii yookaan kanneen biroof balaadha namni jedhamee shakkamu qawwee akka hin qabaanneef yeroof bakka isaan jiran irraa akka fagaatu mana murtiitti iyyata akka dhiyeessan seera eeyyamu baasee jira. Baayidanitti dabaluudhaan gorsaa garee to'annaa qawwee duraa Deevid Shipmaan hoogganaa waajjira to'annaa dhimmootii dhugaatii alkoolii tamboo meeshaa waraanaaf dhukaatotaa gochuun muuduuf karoorsanii jiru. Shaampiin waggaa 25f gorsaa dhaabichaa ta'anii kan hojjetan yoo ta'u haleellaa waaltaa daldalaa Niiwuyoorkiif biilsa federaalaa magaalaa Oklahoomaa irratti bara 1990 keessa raawwate qorachuutti illee hirmaataniiru. Biyyoonni hedduun erga to'attoonni dhimma dawaa gamtaa Awurooppaa talaalliin COVID-19 kan AstraZeneca kan taruu dhiigaa tarii lubbuu galaafatu waliin wal qabachuu labsanii booda akkaataa fayyadama isaa ilaalchisee qajeelfama haaraa baasanii jiran. Biriteen bakka talaalliin kun oomishtoota dawaa Swiidiniif hayyoota saayinsii Yuunivarsiitii Oksford waliin ta'uun keessatti oomishame akka jettetti
ga'eessota waggaa 30 gad jiraniif talaallii kabiroo ni dhiyeessiti. Qorattoonni Oksfoord yaalii talaallii Astraazenekaa kan ijoolleef dargaggoota irratti yaalamu innaa qorattoonni dhimma daawaa Biriteen xiinxala geggeessanitti addaan kutee jira. Oduu namaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Itoophiyaa keessatti har'a abbootiin amantii tallaalii dhukkuba COVID-19 ittisu fudhataniiru. Abbootiin amantii hawaasni carraa tallaalii kana fudhachuu yeroo argatu tallaalamuu qabaa jechuun hubachiisanii jiran. Uummati biyyattii vaayirasii koronaa irraa cimee akka of eegus dhaamsa dabarsaniiru. Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa gabaasa nu ergite qabdi. Uummatni talaallii COVID-19 yeroo argate sodaa tokko malee fudhachuu qabaa jechuun abbootiin amantaa hubachiisaniiru. Guyyaa har'aas mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti itti gaafatamaa waajjira paatriyaarkii fi qajeelchaa dhimma alaa Abuuna Aragaayii Kaardinaal Birhaan Iyyasuus Suraafel, pirezidaantiin gumii Phaaphaasota Kaatolikii Itoophiyaa, pirezidaantiin dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Haji Muftii Umar Idris talaallii kana fudhataniiru. Hordoftoota isaaniifis erga dabarsaniiru. Mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti itti gaafatamaan waajjira paatriyaarkii fi qajeelcha dhimma alaa Abuuna Aragaayiin talaallii fudhachuun dhiibbaa addaa waan hin qabneef uummanni carraa talaallii fudhachuu wayita argate itti fayyadamuu qabaa jedhan. Talaallii jechuun weerara vaayirasii kan ittisudha. Qaamni namaa dandeettii ittisuusaa kan ittiin cimsatudha. Kanaaf namni hundumtuu carraa kana fayyadamuun akka talaallii kana fudhatu hubachiisuufi. Abuuna Aragaayiin itti dabaluudhaan tatamsa'inni vaayirasii koronaa dachaan dabalaa jira. Kanaaf gorsaaf ergaa ogeeyyii fayyaatiin darbu sirnaan hojiitti hiikuun ofiif maatii isaa vaayirasii kanarraa baraaruu qaba hawaasni jechuun dhaamaniiru. Kaardinaal Birhaan Iyyasuus Suraafel, pirezidaantiin gumii Phaaphaasota Kaatolikii Itoophiyaas talaallichi miidhaa kan hin qabne ta'uusaa qo'annoo fi qorannoo cimaadhaan beekumsa irratti hundaa'e waan qophaa'eef manni amantaa keenyaa beekamtii kennitiifi jedhan. Talaallichis barbaachisaadha jechuun himaniiru. Waajjira Bataskaana Kaatolikii Itoophiyaa keessatti amma yeroon talaallii COVID-19 fudhadhu agartanii jirtu. Innis akka fedha Waaqayyootti COVID-19 erga addunyaa irratti mul'ate turtii waggaa tokkoon booda erga qorannoo hedduun geggeeffamee booda talaalliin kun argamuun baay'ee nu gammachiiseera. Talaalliin kun biyya keenyas qaqqabee karaa ministeera fayyaatiin uummata keenya biraa akka qaqqabu taasisuuf carraaqqiin taasifamaa jiru nu gammachiisa. Talaalliin kun beekumsaa fi ogummaa irratti hundaa'ee waan oomishameef bataskaanni keenya talaalliin kun akka uummataaf kennamu ni deeggarti. Ani har'a talaallii kana fudhadheera. Lammiilee keenya harka qalleeyyii bira yeroo talaalliin kun qaqqabu ammoo gammachuun keenya guutuu ta'a. Waaqayyoonis ni galateeffanna. Kaardinaal Birhaan Iyyasuus Suraafel talaalliin kun kutaa hawaasaa harka qalleeyyii bira akka qaqqabus gaafataniiru. Hordoftoonni amantaa Islaamaa vaayirasii koronaa ofirraa ittisuudhaaf qajeelfamoota ministeerri fayyaa baase hojiirra oolchuun cinatti talaallii vaayirasichaaf kennamaa jiru fudhachuu akka qaban pirezidaantiin dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Haji Muftii Umar Idris dhaamaniiru. Uummata Itoophiyaatiif waliigalaan ergaan akka abbaa amantiitti dabarsuuf talaallii kana akka fudhatan, of eeggannoo akka cimsatan, haguuggee afaanii fi funyaanii akka godhatan, akka sirnaan godhatan, fageenya isaanii akka eeggatanii fi harka wal qabachuu akka dhiisan akka of eeggatan adaraa jedha. Akka of eeggatan adaraa jennaa. Akka of eeggatan adaraa jennaa. Ministeera Fayyaatti Daayirektarii Fayyaa Haadholiif Daa'immanii akkasumas sirna nyaataa Dr. Masarat Zalaalem kaayyoon talaallii abbootii amantaatiif kennu kun uummanni dureewwan amantaa isaanii ilaaluun akka talaallicha fudhataniifi jedhan. Itoophiyaa keessatti hawaasni harki 98 amantiidhaan bula. Amantii isaanii kabajaa, amantii isaanii sodaata. Kanaaf abbootiin amantaa immoo fakkeenya hordoftoota isaaniitiif. Gama biraatiin abbootiin amantaa kun umuriin isaanii maanguddoota waan ta'aniif talaalliin kun akka ulaagaa ministeera fayyaattis isaaniif kennamuu qaba ture. Talaallii kanas fudhatanii hordoftoota isaaniitiif immoo ergaa dabarsaniiru waa'ee talaallii kanaa jedhan Dr. Masarat. Abbootiin amantaa kunneen hawaasni yeroo kamuu caalaa amma vaayirasichi daran dabalaa waan jiruuf of eeggannoo cimsuu qabaa jechuun dhaamaniiru. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa.
Torban darbe qofa namoonni 2 dhukkuba COVID-19 lubbuu dhabanii meeshaan argansuu yookaan akka qilleensa fudhataniif baafachuuf gargaaru kun uummanni dureewwan amantaa isaanii ilaaluun akka talaallicha fudhataniifi jedhan. Itoophiyaa keessatti hawaasni harki 98 amantiidhaan bula. Amantii isaanii kabajaa, amantii isaanii sodaata. Kanaaf abbootiin amantaa immoo fakkeenya hordoftoota isaaniitiif. Gama biraatiin abbootiin amantaa kun umuriin isaanii maanguddoota waan ta'aniif talaalliin kun akka ulaagaa ministeera fayyaattis isaaniif kennamuu qaba ture. Talaallii kanas fudhatanii hordoftoota isaaniitiif immoo ergaa dabarsaniiru waa'ee talaallii kanaa jedhan Dr. Masarat. መልእክት አስተላልፈዋል ስለ ክትባቱ። Abbootiin amantaa kunneen hawaasni yeroo kamuu caalaa amma vaayirasichi daran dabalaa waan jiruuf of eeggannoo cimsuu qabaa jechuun dhaamaniiru. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo Finfinneerraa. Torban darbe qofa namoonni 2 dhukkuba COVID-19 lubbuu dhabanii meeshaan argansuu yookaan akka qilleensa fudhataniif baafachuuf gargaaru ventileetar jedhamu 2 qabna. Lamaanuu dhibamtoota COVID-19 qabamaadha. Har'a qofa dhibamtoota COVID-19 6 hospitaala Gudar seenaniiru jedhan qindeessaan giddugala yaalii dhibee COVID-19 hospitaala sadarkaa jalqabaa Gudarirraa. Dhibamtoota yeroo ammaa yaaliirra jiran 17 keessaa 10 kan haala cimaan dhukkubsataa jiran ta'ullee itti dabalanii hubachiisaniiru. Dhukkubsataan COVID-19 yeroo ammaa hospitaalicha keessa yaalii argataa jiran tokko dhukkubsatanii rakkachuurra dursanii of eeggachuu wayyaa jechuun dhaamaniiru. Gama biraan hospitaala riferaalaa kan yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti illee torban darbe qofa lubbuu namoota 2 sababii dhukkuba COVID-19 darbuu fi isaan keessaa tokko ogeessa fayyaa ta'uu itti gaafatamaan kutaa yaalii fayyaa hospitaalichaa Dr. Amsaaluu Taakkalaa ibsaniiru. Kanarratti Naakoor Malkaa gabaasa nu erge qaba. Hospitaala sadarkaa jalqabaa Gudar keessatti yaalii dhibee COVID-19 irratti akka argaman namni himanii fi maqaan isaanii akka hin caqafamne gaafatan yeroo ammaa haala irratti argaman ibsanii jiru. Akkaataa itti COVID-19f saaxilaman illee akkasuma Raadiyoo Sagalee Ameerikaatti dubbatanii jiru namni kun. Gaafa guyyaa 15 kaasee Gudar hospitaala kan jedhamutti jaalamaa jira. Ibitti hamaa waan ta'eef manna keenii sunis immoo tarabaarrabee narsoonni tarabaarrabanii doktoroonni tarabaarrabanii yeroo ammaa kana yaalii gahaa ta'e kennaa jiru. Mee COVID-19 akkamiin qabamuu dandeessan? Guddaa koo dhukkubsate buleessaa dhoorraa kiyyaa isa dhukkubsachiise hamboo kaasee amma Qidduus Phaawulositti inni du'e nafsi amaaru anis awwaalee murtii 3tti nan kufee achiin na fidanii kan dhuunfaa na ciibsanii warri dhuunfaa na marammaraniif bultii tokko na bulchanii referaal Amboo na geessanii referaal Amboo immoo na marammaree na keessatti argamuu isaa arginaa ambulaansiidhaan gara hospitaalii iddoo kunoo botaa
maxxalaan silaa kanaa qophaa'e nu keessatti. Dhukkubsataan COVID-19 kun ergaa namoota biroof dabarsaniin dhibamanii rakkachuurraa dursanii of eeggachuu wayyaa jedhan. Maal jedha Oromoon innaa ibiddi gubuutu warri na argite baqadhu jedha. Akka kana barumsa machitti rakkinaanis haa ta'u, gaariidhaanis haa ta'u, dhibeedhaanis haa ta'u, farfataan ma jirru kana akka gara fuulduraatti uummanni kun kana laalee akkuma biyyattiitti akkuma addunyaatti dhibeen kun akka uummata kanarraa dhaabatu yoo ta'e malee akka amma adeemsa ittiin marmaramee iddoo iddoodhaa seenutti baay'ee sodaachisaadha. Maaskii dhaqaaqanii irratti funyaan keessan irratti eeggadhaa. Harka keessan immoo saanitaayizarii isaan dhiqadhaa. Deebi'aati immoo taa'umsuma keessa teessan irratti warrirraa siqaa taa'aa jechuudhaan sa'aatiidhaan hordofuudha. Akkasitti otoo itti adeemamee baay'isaan jedha. Waaqayyo sinaa fayyisu. Amiin. Hospitaala sadarkaa jalqabaa Gudaritti qindeessaan giddugala yaalii dhibee COVID-19 Dr. Naahom Tashoome hanga yeroo gabaasni kun qindaa'ee guyyaa keessaa sa'aatii 9tti dhibamtoota COVID-19 6 simachuu himan. Guyyuma har'aa qofachuudha. Amma sa'aatii kanatti namoota 6 kan simanne jechuudha. Isaan keessallee dhukkubsattoota kiriitikaal ta'anii gara ICU yookiin kunuunsa addaa kan seenan ni jiru jechuudha isaan keessa. Kanaaf amma dhukkubsattoonni ammatti 6 dhufuu qofa otoo hin taane bilbilaan kominikeet gochaa deemnaa namoota iddoo garaagaraa irraa waan dhufaniifi dhufuu danda'u jechuudha. Ammas kana boodallee dhufuu danda'u. Kun maal argisiisa yeroo guyyaa guyyaatti baay'inni dhukkubsataa dabalaa deemaa jiraachuu isaati kan argisiisu. Baay'een namaa kan as hin dhufnellee ni jiru jechuudha. Kanas hin dhufne kan manatti yaalamaa jiran kan teestiin illee yookaan rizaaltiin isaanii bahuu dide illee hospitaalota garaagaraa dhaabbilee fayyaa garaagaraa jiran illee ni jiru jechuudha. Kanaaf dhukkubsataan baay'ee dabalaa jira. Humnaa ol jechuudha. Kan dhibichi immoo tammaate kan sadarkaa yaaddeessaa irra jiranis yoo jiraatan ammam ta'a? Gidduu kana teessuma torban darbe keessa iddoo meeqa kan galmaa'e? Guyyaa lamaan dura namoota 2dha kan lubbuun darbee jechuudha. Asumas keessatti kutaa kunuunsa addaa keessa warra turanidha. Guyyaa guyyaadhaan egaa istaatisiin dhukkubsattoota keenyaa yookiin haalli sadarkaa isaan irra jiranii kan fooyya'aa deemuun jira. Kan immoo dhibeen isaatti cimaa deemullee ni jiru. Yeroo ammaa kana dhukkubsattoonni biratti yaalii irra jiran 17 qaqqabaniiru jechuudha warra har'a seenuu wajjiniin. Egaa lakkoofsi kun dhaabbataa miti. Gaafii keessaa kan ba'an jiru kan immoo deebi'anii galanillee ni jiru. Ganaa dhufanillee ni jiru jechuudha. Dhaabbataa miti lakkoofsa amma nuti yaalaa jiru. Kan jalaas dhufanillee ni jiru jechuudha. Kanaaf amma kunuunsa addaa kan argachaa jiran kiriitikaal ta'anii jechuudha. Namoota 10 qaqqabaniiru warra dhufa wajjiniin. Maashinii jechuun mekaanikal ventileetarii hir'inni ni jira jechuudha. 2 qofaa kan nuyi qabnu al tokkotti maashinii namoota barbaadan namoota 2 qofaadha kan simachuu dandeenya jechuudha. Warra kaan riifariin illee yeroo ammaa kan hospitaalonni dura riifariitti goonu guutanii namoonni fudhachaa hin jiran jechuudha. Asumatti waan dandeenyuun amma dandeenyu yaalaa jirra malee kanaaf rakkoonsaa guyyuma guyyaadhaan yeroodhaan dabalaadhuma deemaa jira. Akka Dr. Naahom jedhanitti erga weerarri vaayirasii kooroonaa Itoophiyaatti argame hospitaala jalqabaa Gudar keessatti hanga ammaa namoota 326 yaaliin godhamuu himan. Namootni dhibee kanaan qabaman lakkoofsaan dabalaa deeman iyyuu dagannoon hawaasa bira jiru itti fufee jira jedhu. Akka of eeggatanis dhaamanii jiru Dr. Naahom. Egaa ogeeyyiin keenya dhugaa dubbachuuf taanaan sa'aatii 24 guutuu dabareedhaan wal furanitti kan isaan tajaajila kennaa jiranii. Dadhabbii hedduu qaba. Haalli uffannaan uffatamee seenullee addadha. Inni baay'ee ho'a. Ho'a sana keessa kan isaan dhaabbatanii dhukkubsattoota kana tajaajilaa jiran jechuudha. Kun namni tokko sa'aatii 8 guutuu PPE sana uffatee dhaabbachaa oola. Gaafa achi keessaa dhugaadhaa dafqee baay'ee bakka. Affeelamee ba'achuun hin danda'ama. Ho'ii ho'arraa kan ka'e jechuudha. Dhamaatii hedduudha kan inni qabu. Achi keessatti immoo dhukkubsattoota kana tajaajiluun salphaa miti. Namoota kiriitikaal ta'anii of hin dandeenye hedduudha kan isaan as keessa jiran jechuudha. Kan nuyi tajaajilaa jirru. Isaan immoo namni isaan birallee jiraachuu hin danda'u dhukkubsachiistonni jechuudha. Yookiin maatiin dhukkubsataa seenee waan isaan gargaaruu hin dandeenyeef ogeeyyootuma keenyadha kan isaan as keessatti kunuunsa kennaafii jiran nyaachisuun jira. Mana fincaanii geessuun jira. Kana bira meedikeeshinii kennuun jira. Warra of dadhabanillee tajaajilli as keessatti kennamaa jiru hedduudha jechuudha. Kana hunda kan gochaa jiru ogeeyyii fayyaa keenyadha. Bardaniin ogeeyyii fayyaa irratti ta'aa jiru yeroon dabalaa deemaa jira. Hawaasni keenya of eeggannoo dura gochaa ture ammas dara. Cimsee yootti deemeen alatti rakkoon hedduun jiraachuu danda'a jechuudha ammallee. Dagannaan guddaan akka jiru duras ibsinee turre. Dagannaan kun immoo gara kamitti nu oofaa jira yoo inni ilaalle amma waanuma hawaasa keessatti mul'achaa jirudha jechuudha. Of eeggannoon nuyi goonu daraan cimaa akka qabuun dhaamuu barbaada. Jireenyi meeshaa argansuu jalaa gabaabaatti maal fakkaata? Amma ulfaataadha. Egaa
uumamaan namni qilleensa malee jiraachuu hin danda'u yoo beekamaadha kun qilleensa baasanii galchuun salphaa namatti fakkaachuu danda'a. Dhukkubni kun inni guddaan sirna hargansuu namaa miidha waan ta'eef sirna hargansuu gaafa miidhu qilleensa akka barbaanne baasnee galchuun ulfaataa ta'a jechuudha. Gaafa sanaa sadarkaa sanarra ga'anii yoo taanaan maashinii barbaachisa taanaan gara sanatti kan inni deemnu jechuudha. Maaliif ofii argamuu hin danda'anii. Kanaaf maashiniin suni somba nama uumamaan jiru sana bakka bu'ee hojjeta jechuudha. Hir'inni jira jechuun beekamaadha. Nama lama qofa kan tajaajiluu dandeenyu al tokkotti namoonni hedduun immoo maashinii kana barbaaduu danda'u. Maashiniin isaa baay'ee guddaadha. Argamuu hin danda'u humna hospitaala keenyaa